Akkam jirtu kabajamtoonni hordoftoonni OBN kan bakka adda addaa teessanii qophii keenya hordofaa jirtan? Kun marii addaa OBN istuudiyoo isaa muummicha magaalaa Adaamaatti qopheessedha. Akka ta'uun malee tahaa jirra. Wanni akka falatti tokko ODF itti gaafatamummaa olaanaa fudhachuu qaba. Yeroo ammaa kanatti akka dhaaba siyaasatti isa laalaa hin jirru nu. Akka warra biyya kan dandamuudhaaf, biyya kan diigamsarraa oolchuudhaaf carraaqqata jirutti tarkaanfachuu qaban. Kallattii Feesbuukiin, social miidiyaan, kallattii hundaanuu haa ta'u, hojiiwwan fudhatan, tarkaanfiiwwan fudhatan hunda itti gaafatamummaa olaanan ammoo itti gaafatamummaan illee deemaa jiran jennee amanna. Haala tokko tokko yoo ilaallu daran itti gaafatamummaan itti deemu qabanii. Dhimma social media, keessumaa miidiyaa hawaasaa kanaan duula warri irratti ba'uutu jira. Oromoo qoqqooduuf deemuutu jira. Mee akkam ta'uu qaba kun? Kunini falli isaa tokkuma. Falli isaa namuu gabaabbachuu qaba. Akka hin taane fiiguurraa gabaabbatee yaadutti deebi'uu qaba. Waan kaleessa keessa darbine dhiiroo wallaaluu hin qabnu. Kaleessa ambi mana keenya keessa baanee akka cireen nyaanne nu dhorkaa ture. Kaleessa rakkoo hamaa keessa turre. Akka walitti dhufee Oromoo wal haasa'uu hin danda'u. Balaa guddatti ture, biyya diigamte keessa Rabbiin nu baasee har'a ifa kana argine. Namni dukkana kaleessatti deebi'uu barbaadu Oromoo keessa tokkoon isaan jiru. Akka kaleessatti harmeen teen akka boottu hin barbaadu. Nami wa barreessu, nami wa dubbatu, hayyooman, bilchinnaan, tasgabbiin haa dubbatu. Tasgabbiin haa dubbatu. Hayyooma barbaachisa. Oromoon hayyuudha. Oromoon Oromiyaa fi miti, Itoophiyaa fi miti, addunyaafuu waan gumaache qaba sirna gadaa. Baru uummanni dukkana keessa jiru. Baru uummanni wallaalummaa keessa jiru. Baru uummanni biyya hin qabne, Oromoon biyya qaba. Amma wal faalleessama, amma miidiyaalee idil addunyaa dhiyeenyuma kana amma BBC isinis egaa tariiti quba qabdu jedhee yaada. Ministeera muummee biyya keenyaa amma akkaataan ittiin ibsaa jiru, hakiima biyya kanaatii jedhee yeroo inni itti kaasaa jirutti, yeroo maqaa guddaa Oromoon argachaa jirutti, asii rakkoo xixiqqoo kana maaliif furuun dadhabame kan jedhu waa sammuu namaa keessatti waan fiduu. Dhugaa kan keeti. Amma sanumas sii deemaa jira. Dubbiin akkuma ijoolleen teen obboleewwan jaallan tiyyaman keessa kaasaa jirtu tana, amma fedhii dhuunfattu jira. Sila akka biyyatti Oromoon la jaaramte. Waan hafe guddattu jira, waan hafe walii yayyabnee jaarradha. Dhaabbileen siyaasaa biyya alaa irraa galan am gara furmaatatti deebina. Fedhii dhuunfaa keessa ba'uuf dhaabbileen siyaasaa kun hatattamaan hojiitti seenanii, aga amma hojiin argitanii walitti baquu wanni gahaan hojjetame hin jiru. Hatattamaan maqaa Adda Bilisummaa Oromoo ka qabanullee walitti haa baqanu. Yoo immoo argite isaan keessaa ka isaanii baqu dide, hin barbaannu jedhe, haa labsanu. Oromoon labsa qaba. Dhaabbileen siyaasallee nu walitti dabalamne jirra, abaluun nu dabalamuu dide. Eenyutu haala mijeessamee kana, obbo Hamza kana? Isaanis qophaa'oo ta'uu qaban. Biyyi ijaarsa qabdi, abbootii gadaa qabdi, qophii jiran, hayyoota qabdi, qeerroolleen hin jirti, qophii jiran. Biyyi kan ijaaruu qabna. Biyyi tun ta ummataati, ka dhaabbilee siyaasa miti. Dhaabbileen siyaasaa wanni isaan argitanii uummat kan argitanii dandamachiisuuf ijaaraman malee fedhii dhuunfaa isaanii guutachuuf waan ijaaramanii miti. Akka argitee uummanni barbaadutti yoo qajeelan qajeelan, yoo hin barbaanne uummanni hin tufa. Abbootiin gadaaf jaarsi biyyaa, hayyuun biyyaa warra kan qabuuf teessisuu qaba. Teessisee haasofsiisee ka isaan dide haa lallabu. Oromoo abaluun nu dide, abaluu teessisnee haasofsiisnee tokkummaaf nagaa irratti dubbisnee nu dide, ODP maan ta'in. ODPleen akkasin nu dide. Adda Bilisummaa Oromoo ka shanilleen ka tokkummaa ka jijjiirama ka jedhamu kun cufi nu dide. Oromoo dhaabbilee siyaasaa hin qabdanu, ijaarradha nunaa jettu jaarroleen, abbootiin gadaa haa lallabdu. Lallaba qaba Oromoon, ka miidhellee ka daba hojjetellee akkaataa ittiin adabuu qaba. Achi deebi'uu qabna. Kaan wanni guddaan an dhaamuu barbaadu qeerroo. Qeerroon ganda isaanii, biyya isaanii keessatti, biyyi kan isaaniiti. Har'i akka dhufu isaanti itti wareegame. Eenyulleen ittiin wareegamne. Ka biyya alaa ture inni akka gaariitti nyaataa ture. Akka gaariitti bal'ifatee jireenya isaa gaggeeffataa ture. Biyyi kan keet qeerroo, qarree. Ka isin keessa jallinnaaf dabaan deemu teettanii hin laalinaa. Jaarsa qabdan ergadhaa, himata ba'aa. Lallabadhaa. Abaluu abaluun biyya nu jeeqaa jiranii. Hattaa ODP maan ta'in, ODP keessa akka hin taane nutti tarkaanfataa jiranii, iftoominni mul'atu. Waan jiru iftoominaan haa dubbatanu, wal abaaruu irra. Sirna gadaa jalatti. Sirna gadaa jalatti iftoominaan bahanii haa dubbatanu. Kunoo kanattu jira. Kanirra walii gallee, kanirra walii galuu hin dandeenye. Oromoonuu murteeffata gaafas. Waan dhodhoksan kan osoo dhiisanii iftoominaan deemame, furmaanni uummatuma keessa jira. Kaleessa diinni bakka nu ajjeesaa turetti deebisnee wal ajjeesuun fafaa ceera fokkoo sun nurraa dhaabbatuu qabdi. Gurmuun tokko hoggaa saba keessaa dammaqee qabsaa'u, mirgi bu'uuraa isaa dhabamee, mirga bu'uuraa jiruuf jireenyaa jechuu dhabamee, dachiin isaa irraa saamamtee, eenyummaa isaa dhabee, uummata keessaa bayyanatee dammaqee gabbahee qabsaawaa jechuu. Karaa nagaatiin gaafatee yoo dadhabe, danqaraa yookiin bosona seenee qawweedhaan lolaa jedha, riphee lolaan akkitti uumamu akkasii jechuudha. Duuba jaarraa san keessa dabarre, jaarraan amma keessa jirruu fi haalli amma uumame kun haala kennataadha. Dirreen demokiraasiidhaa bal'achuudha qaba jedhanii, sababaa qeerroo fi qarree uummata bal'aa Oromoodhaatii fi akkasuma immoo muummicha ministeeraatii fi team Lammaa dabalatee haala kana mijjeeffamee jecha, haalli kun mijjeeffamee irratti nu gargaara jechuudhaan nu hunda afeeranii, paartiilee hunda afeeran jechuudha. Anta duraa wanni jechuu barbaadu, paartiileen Oromoodhaa kan jiran kun kan Oromoodhaaf ni qabsoofna jedhan, qabsoon Oromoodhaaf, bilisummaan Oromoon barbaaddu aadaa ofii, afaan ofii, eenyummaa ofii, mirga abbaa biyyummaa ofii mirkaneeffachuu waan ta'eef, freedom of expressioniin jiraachuu qaba waan ta'eef, wanni kun calaqqisaa jira, mul'achaa jira. Waan qaceelaadhaa jiru kana danqaa itti ta'u irra aadaatti deebuu qabaniin jira. Aadaa Oromoof Oromummaa sanitti, caayaa Oromummaa sanitti deebuu qaban. Paartileen hundinuu haa dhaga'ani. Paartiileen hundi isaanii aadaa sirna gadaadhaa gad lakkisanii jiran. Kun ceeraa fokku. Aad malee. Paartiileen hundi isaanii aadaa sirna gadaa sanitti deebuu qaban. Aadaan sirni gadaadhaa manguddoo isaanii kabaju. Abbootii gadaadhaa kabaju. Abbootii amantiidhaa kabaju. Xiqqaa lafaa dhufu kabaju. Ulfeessu. Hegeree maaltu badaa jira, maaltu baduudhaaf deema, consequence akkamiitti uummata keenya qunnama jedhanii yaaduu danda'uudha qaban. Yoo of keessa deebi'anii waan kana yaadan, caaya sanitti deebi'anii ilaaf ilaameedhaan kan ABO'n maqaa sadiin hoggana sadii hin jiru, ABO tokko ta'u. Akkamitti godhanii? Jidduu isaaniitti reconcile godhanii kora qopheeffachuu hatattamaan. Kora qopheeffatanii hooggana caasaa tokko qabu ka Adda Bilisummaa Oromoodhaa qabaachuu. Achi booda qawwee kaafnaa osoo hin taane, akka sirna gadaatti tuutni gadaatu shaniimi. Doesn't matter. Tuuta gadaa shanii yookiin paartii shanii qabaachuu danda'an. Paartii shanii kana ilaaf ilaameedhaan policy kiyya, imaammata kiyyaatu akkana ta'a. Imaammanni kiyya kee caala jechuudhaan caayatti baanii wal dorgomuu danda'uu qaban. Akkaataan Dr. Abiyyi faatillee itti deemanii dubbachaadhaa jiran kanuma itti fakkaata. Kana yeroo jennu immoo ODP'n hundi isaa haga gajjallaatti qulqullaa'e jechuu hin dandeenyu. Isaanuu qulqullaa'uu qaban, paartiinis qulqullaa'uudha qaban. Caayatti deebi'uun furmaata taha. Manguddoo dhaga'aa jiran. Xiiqii wal Xiiqii wal qabachuu. Ego. Ego kan of keessa dhaamsuu danda'uu qaban. Egoon sun immoo furmaata Oromoodhaaf hin ta'u. Dogoggora guddaa keessa seenuudhaan jarri tun amma waraana harkaa qabaachuu danda'an. Warri biyya bulchu jechuudha. Riphee lolaa dhaqanii xayyaaraan dhahuu danda'an. Garasitti dhiibamaa jiranilleedha. Obsa guddaa qaban akka ilaalcha kiyyaatti jechuudha. Dogoggoruun ni mala. Akkan ani itti ilaalutti, humna harkaa qaban kanaan riphee lolaa maali? Oromootu dhaqee xayyaaraan Oromoo dhahaa jira jechuudha. Ammaayyuu himannaan jira gara lixaatti jechuudha. Lixa Oromiyaadha. Safuudha kun. Kanarratti wal oofuun Oromootu Oromoo akkas godhe jechuudhaaf seenaa jara tanaatis xureessuu, seenaa jijjiirama kanaatis xureessuu, uummata keenyallee gaagama irraan ga'uun barbaachisaadhaa miti. Ego keenya dhiifnee of keessatti gad deebinee caayatti furmaata walii akeekuu danda'u, jaalalaaf tokkummaa gabbisuu danda'u, akkanatti gama fuula duraatti dhalootaaf waan gaarii dabarsina. Yoo kana hin taane garuu abaarsaatu jira. Abaarsa san of keessaa baasuun barbaachisa. Yoo abaaramne immoo hunda keenyatu waliin baduudhaaf deema jechuudha. Wanni tokko tokko social media irraalleeti lafarratti kan nama miidhaa jiru hedduu jira. Social media irra namoonni aanga'oota profile guguddaa qabanillee dhokatanii ijoollee waa takka hin beekne ta nyaattee gara quuftee waan qabne miila qullaa magaalaalee keessa wobbaasuudhaan waan hin taane interject gochuu jiran. Kun dhaabbachuu qaba. Namni lafatti waan wal balleessuuf, qabsoon Oromoo miidiyaa irratti illeen eegallee, ammallee miidiyaa irratti yayyabni tumamu hin jiru. Wanni hundi lafa irratti. Kanaafuu dalagaa lafarraati bobbahuu qabna malee cyber irraa yeroon gadi bu'anii amma lafarra waa hojjetan ga'ee jira. Akka gaafa duraa wayyaaneen na hiite akkana taatiin hin jirtu. Keessattuu obboleeyyan kiyya warri biyya alaa waliin turre, waan waa hedduu waliin dalaguut turre, hawaasota adda addaa keessa jirtan, gadi koottaa biyyatti. Biyyittii amma abbaa qabdi. Gakkoottaati jijjiirama amma dhalate kana laafina isaanii ilaallee haa jabeessinu. Bakka isaan itti jabaatanitti immoo of dura haa dhiibnu. Kanaan alatti bakki waa'ee jaarmeyoota siyaasaa mataa walitti qabachuudhaa, jaalatanis jibbanis ammallee yoo mataa walitti qabatanii humnan taane ofiifuu uummata Oromoo keessaa kufanii hafan. Amma diinagdeedhumaan illee yoo kaasne, amma yaada isin kaasan irratti, amma diinagdeedhaan siyaasii inni tubamu taanaan amma baay'ee rakkisaadha. Diinagdeen immoo amma akka ilaalaa jirrutti baay'ee laamshaa'aa jira rakkoo nageenyaa kanaan. Kana wal bira qabanii illee yoo ilaalaa deeman malee rakkoo ta'uu hin danda'u haalli ammaa kun. Hedduu rakkoo guddaadha. Magaalaa eega biyya kana dhufneeti biyya kana keessa bakka hedduu keessa deemne. Naannoo hedduu dhannee argine. Ijoollee youngiin dhalattuun dalagaa dhabdee karaa irra baatee kadhatti. Laastika xuuxxi. Generationni keenya akka baduuf gannoota 20 30n dabran kana keessa waan guddaa dalagame. Kun jijjiiramuu qaba. Generationni badaa jira. Hojii dhabnummaan akka kana, seer dhablummaan akka kana. Kanaafuu kanarra yeroo wal gargaaru malletti haala aadaan taane waliin mul'isuun, wal dorgomuun, wal atakaruun, gufuu walitti ta'uun hin barbaachisu. Kabiraa qabxiin tokko kan dabaluu fedhu, Addi Bilisummaa Oromoodhaa bakka guddaa qaba. Kabaja guddaa jaarmayaa qabu. Jaarmayni kun karuma nagaatiinuu yoo deeme jaarmayaa abdii qabu. Kanaafuu karaan taaneen seenaan taane lafa kaa'aa deemuurra karuma seeraatiinuu yoo deemame jaarmaya abdachiisaadha. Har'allee of ijaaruu jaarmaya danda'u yoo mataa walitti qabatan. Hoogganoota young, vibrant and visionary ka ta'an of keessaa baasanii jaarmaya kana akka tarkaanfatu godhanii, karaa nagaatiinuu biyya kana keessatti yoo bakka feete deemtee ilaalte, har'a uummanni Oromoo kaka'umsa mataa isaatiin gabbayee alaabaa karaa hunda irratti, dhagaa hunda irratti diddibee yoo laaltu, jaalala uummanni qabuuf maali jaalalli sanilleen? Mee fakkeenyaaf ODP har'aa, OPDO kaleessaa haa kaafnu. OPDO kaleessaa Oromoon maaliif hin deeggarre ture? Maaliif irraa of qusate ture ni beektaa? Waan isaan of danda'anii miila lamaan gad dhaabbatanii Oromoo mataa ol qabachiisuu dadhabanii diinaaf amanamaa ta'anii fi Oromoon jara kana itti falmaa ture. Har'a ammoo jarri kun inumaahu abaa'ummaa fudhatanii jiru jechuu dandeessa. Gaafa Abiyyi laaltu, gaafa Lammaa laaltu, gaafa Aadde Xayyibaa laaltu, gaafa Aadde Abbabech laaltu, abaa'oo biraa kan barbaadda? Mee maal barbaadda? Saniifuu amma dubbiin jaarmaya qabaadha. Exactly, jaarmaya kana caala santu caalaa osoo hin taane, amma ka Oromoo barbaachisu akkamittiin Oromoon humna takka taatee yaada moo'aa qabattee of dura tarkaanfattee uummata Oromootiif illee abdii itti horti? Akkamitti Oromoon jaarmaya tokkoo fi lama jajjabaa qabaatee humnoota biroo wajjin illee biyya kanatti karaa dimokiraatawaadhaan tarkaanfachuun danda'amaadha malee, yeroo amma jiila kaleessaa qabna, 1991 qawwee dhabnee kufne yoo jennee har'allee the same repeat ka goonu taate Shakkii keessaa ba'uu qabna. Ofii wal dhoofna. Qawween Oromoo immoo amma booda wal dhahuu hin qabu. Tole. Waa'ee olaantummaa seeraatti amma gaa akka ammas hin kaasaa jirtu, waan kun hundumtuu, gurmaa'insis nageenyis kan inni mirkanaa'uu danda'u, diinagdeen amma kaasaa jirru kunis, olaantummaan seeraa yoo kabajamedha. Seeraaf seera. Biyyi kun immoo gaa heera mootummaa qabdi. Dhimma olaantummaa seeraa amma iddoo tokko tokkotti yeroo inni cabutu mul'ata. Bal'inaan wal qabatee, nageenyaa wajjin wal qabatee, boora'uu nageenyaa wajjin jechuudha. Mee isa akkamittiin ilaaltu? Maal ta'uu qaba gama sanaan waan jiru kan jedhu carraa lamaan tokko laanna. Dirqama olaantummaa seeraa kabajamuu qaba. Biyya olaantummaa seeraa hin jirre nama humna qabutu bulcha. Akkuma kanaati wanti dhiya irratti ta'aa jiru kanadha. Ani waggaa baay'ee hojjedhe dhiya kanarra nan beeka. Uummanni baay'ee na gaddisiisa. Uummanni amma achi jiru. Maaliif? Uummanni achi jiru kuni galii addaan qabu. Galiin naannoo Wallaggaa irra jiru buna, boqqolloo fi akkasuma barbarree kanumadha wanti jiru. Wanta addaa wanta achi jiru hin jiru. Garuu uummanni amma wanti inni keessa jiru kun baay'ee nama gaddisiisa. Namni buna cirachaa hin jiru. Namni boqqolloo funaannachaa hin jiru. So maa inni futureiitiin uummata kanaa fuulduratti yoo jette, uummanni kun bara dhufu beela keessa gala jechaadha. Jarri kunillee amma warri amma akkas jedhanii Oromoodhaa dhaabatan kanarra yaaduu qabu. Saba kanaaf kun immoo kan ta'e immoo olaantummaa seeraati. Olaantummaan seeraa sababa cabeef. So isa kanaatiif olaantummaan seeraa jabaatee itti fufuu qaba. Olaantummaa seeraa kana kabachiisuudhaaf immoo qeerroonis qareenis dhaabachuu qaba. Fakkeenyaaf yoo ilaalte, amma achi beerin ilaali. Namoonni sochii tokko tokko socho'anii businessii keessa namni jirani baankii irraa liqeeffatanidha kan isaan hojjetan. So baankiin immoo termii qaba. Termii sanatti qarshii sana hojjettee yoo qarshii sana deebisuu baatte sitti dhala. So uummatatu badaa jira. Sababa kanaatiif namoonni amma fedhii dhuunfaadhaaf socho'an kun uummata ajjeesaa jiru. So uummanni keenya rakkoo garaagaraatti deemaa jira waan ta'eef, olaantummaan seeraa jabinaan ammallee uummanni illee gadi ba'ee olaantummaa seeraa isaa kabachiifachuu qaba. Olaantummaan seeraa yoo hin jirre biyyi hin jirtu. Mootummaa illee hin qabdu. Abbaa barbaadeet gaanjiif duuriyyee barbaade biyya bulcha. Abbaa barbaadeen nama hidha. Abbaa barbaadeen lafa sirraa fudhata. Mana sirraa diiga. Si saama. Dubbachuu hin dandeettu. Rakkoolee akkana hedduu argaa jirra. Namni argitanii tarkaanfii namarraa fudhatee ba'ellee dubbachuu sodaata. Yoo dubbateen ajjeefama. Mootummaa argitee isa tiksuu hin qabu. Rakkoon gurguddoon mootummaa jechuun amantaa. Uummanni eegii irratti amane. Irratti amanuuf immoo nageenya uummata tiksuu danda'uu qaba. Olla keenya dhufee namni barbaade yoo na ajjeese, yoo an bahee dirmadhee mootummaa jedhee hin iyyan, yoo an iyyadhellee immoo qaamni biraa immoo boroon dhufee na ajjeesu taate rakkoo guddoo. Mootummaan itti gaafatamummaa fudhatee olaantummaa seeraa kutaa Oromiyaa hundatti an godin Booranaa dhiyoo kan dhaqee jira. Harargee Bahaaf Lixa dhaqee jira. Waan jiru hedduu arge. Waan hedduu nam rirrifachiisu jira. Barri nu amma wal ajjeefnu yookaan nam saamnu miti. Bar argitee olaantummaan seeraa kun kabajame. Oromoon dirree badhaatu qabdi. Waan hedduu babbareedaa qabna. Albuuda hedduu qabna. Ka diinni kaleessa nyaachuu nu dhowwee kokkee nu qabee ofii saamaa ture. Barataan keenya baratee hayyuu meeqaan lafa jira. Jimaa nyaachuu qofaan hojii godhatee hojii tokkollee kan qabne. Iddoo tokko taa'anii olaantummaan seeraa kun akka inni mirkanoofne naannoo dhaabbilee barnootaa agartaniitu yoo ta'e jechuudha. Hin taajjabdu. Akkasiin jettan biyya keessas deddeemtanii ilaalaa jirtu. Iddoo tokko taa'amee shirri xaxamu kun qaamni tokko tokko lakkii hin jiru jedha. Qaamni tokko tokko yoo ammayyuu achiitii ajaja kenname dhimma kana akka isaan sila kaasaa turan birriidhaan bitamanii kana gochaa jiru kan jedhutu jira. Ammas hin ciisne moo maalirra jirame, falli isaa maali kun amma? Dhugaadha. Dubbiin tanuma beeki. Guutuu Oromiyaa keessatti warri tun amma baqattee ka Maqalee galte tun ni ribxe malee hin doone. Yoo deebitee bakka sitti deebi'uu dadhabdullee taate, waan waggaa 27 walii qabatte, caasaan security n haga gajjalla jiru ammallee hin diigamne, gabaasa bakka ofitti galchaa jiran. Waan fayyadaman argitanii ergaafii jiran. Namni biyya diigaa jiru warra TPLF gubbaa achi dhufee miti, kennumattu ammallee keessan nu diigaa jira. Bakkoota adda addaatti gaanjiin argitanii gurmaa'ee mallaqni kennamee bakkoota manneen barnoota hedduu keessatti illee yoo argitanii taayita deebi'uu baatanillee biyya gaaga'uun kaayyoo isaaniiti. Jeequmsa uumuun kaayyoo isaaniiti. Maal ta'uu qabaadha amma kun? Amfalli jiru akka mootummatti mootummaan mootummaa ta'uu qaba. Mootummaan akka mootummatti olaantummaa seeraa kabajsiisuuf irratti hojjetu qaba. Cimee bahuu qabaadha. Cimee bahuu qabaa, nageenya uummata keenya eegsisu qaba. Uummanni amma sadarkaa abdii mootummaa irraa muratutti bakka tokko tokko dhaqqabaa jira. Biyyattiin sadarkaa mootummattuu argitee mootummaan hin jiru amma jedhamutti. Haaromsi gubbaa kan jiru gajjallaan dhaqqabne rakkoo jira. Tokkottuu hattuuf saamtu asirraa kaafametti ammallee bakka irra muudama. Uummanni abdii murataa jira. Hattuu kaleessa beeku ammallee taayita biraa irraa bakka biratti arga. Uummanni wataajjabaa jira. Qeerroon wataajjabaa jirti. Dhugaadhaan argina, mootummaan kun waan hedduun qabamee jira. Haaromsi kun hatattamaan fiigee gajjallallee bu'uu qaba. Namni uummataaf quudhu, ka uummata mariisisu, ka qeerroo mariisu, ilma kiyya, aabboo kiyya jedhee ka waliin nama fidu bakka cufa qabaatu qabdi. Hardhallee warri saamtuun OPDOn dullattiin durii bakkoota hunda qabattee jirti. Ka shiira xaxa biyya jeeqa jiruutu tokko isaan. Taayitaa irraati gahumsa dhabuudhaan, beekumsa dhabuudhaan, barnoota forged qabaachuudhaan taayitaa irraa warri ari'ame mana galee hin ta'in. Kaan gosa galee, kaan gaanji ijaarratee Geetachoo Asaffaa wajjin chain godhee warra taayitaa gubbattama haaromsa kanaaf muudaman jeeqa jira. Akka isaan hin hojjanne jeeqa. Garee irratti ijaara. Inni taayitaa irra muudamee jijjiiramaaf kaa'ame kulleen warra san ofirraa dhowwuuf carraaqa. Innillee garee ijaarrata. Amma jijjiiramni kun akka lafa hin qabannee fi morkitti jira. Morkii warra kufee fi warra jiru gubbaa nama wal morka, wal eeggata. Bulchiinsi haara muudamilleen shiira jalaa isa irra xaxamu kan biiroo keessaan illee nama argitee gurmeeffatee maan naan jedhan, har'a maan naan jedhan, har'a maan eenyuun narra xaxee busy dha. Haaromsi dhugaa laf qabatu qaba. Warra biyya jeequ kan OPDO dullatti kana maaf abbaa kiyya hin ta'in, maaf haadha kiyya hin ta'in, olaantummaa seeraa kabajamuuf, biyyi tasgabbaa'uuf to'annoo seeraa jala ragaan irra qindaamee to'annoo seeraa jala ooluu qaban. Warri biyya jeequ tokkollee hafuu hin qabu. Nagaan argannu gaa. Kaffaltiin gubbaatti dhufa. Tokko mootummaan kaffaltii warri kun birrii guurratee madaabaraan bakka adda addaa sochoosa jira. Doolaaraan haa taatu, birriin haa taatu. Mootummaan yoo danda'ama akka sadarkaa federaalaatti birriidhuma kana luukii kanayyuu jijjiiruu qaba. Warri birrii awwaalatee bara meeqa achi keessa baasaa jira. Abbootiin qabeenya biyya jeeqanillee jiran. Ka faayidan isaanii argitee kallattii adda addaan irraatu qabdi. Abbootiin qabeenyallee mallaqni isaanii eessa ba'aa, eessa gala, mootummaan to'annoo irra geggeessuu qaba. Abbootiin qabeenya teennalleen tabiyyalleen ka Oromoo diiga jiru Oromoo keessa jira. Bineensi biraan nu keessa hin jiru. Kan nu keessatti awwaalame kennuman nu fixa jira. Bara dheeraa ka Oromoon gabroomteen diinanii miti. Kennumaan gabroomne. To'annoon guddaan geggeeffamuu qaba. Kallattiilee adda addaan warri argitee angaa'ummaa Oromummaa kana hin jaalanne bakka adda addaa jiran. Naannoo adda addaa keessa jiran. Warri kunilleen to'annoon irra geggeeffamuu qaba. Maaltu deemaa jira waan jedhu. Mootummaan kallattii keessattuu nageenya isaa jabeessee kallattii nageenyatiin hojiin jabaan hojjetamuu qaba. Kallattii nageenyatiin gabaabbina argina. Tole, galatooma. Keessatti juga gumiin keessan hundaa'ee jira. Gumiin keessan illee maal tumsuuf hojjechaa jiraaf maal karoorfate kan jedhu, amma olaantummaa seeraa kanas dhimma nageenyaa kanas wal qabsiisanii nuu kaasu. Ta'uu baannaan immoo amma kufaatii Oromoo fi biyyaa kana oolchuudhaaf maaltu ta'uu qabaa kan jedhus ergaadhumaa waan jiru nuu kaasu jechuudha. Tole, nuti akka miti mootummaatti, akka paartii siyaasaa hin taaneen alatti lammii keenya gargaaruudhaaf erga dhaabbannee qaamota garaagaraa dubbifneeti jirra. Qaama mootummaatis sadarkaa adda addaatti dubbifnee jirra. Wanni duraa olaantummaan heeratu jira. Heerri kun immoo seeraan eegamuudha qaba jechuudha. Duudhaan jiru kun uummata kana walitti qabee biyya takka irra jiraachisuu danda'uudha qaba. So namoonni waan kana geggeessan, waan kana tiisan ni jiran. Fakkeenyaaf muummichi ministeeraa yoo jiraate, qajeelfama inni gubbarraa gad dabarsu isteetonni hundi dhugoomfatanii fudhachuu danda'uu qaba. Caasaan sun eegamuu qaba. Isteetonni hundi akkasitti caasaalee, fakkeenyaaf humna nageenyaatu jira. Humni nageenyaa kan isteeta hundaa caasaa kana keessaan olaantummaa seeraa san qajeellotti kabajuu danda'uudha qaban. Akka mootummaatti jechuun gubbarraa gajjallatti. Akka addatti immoo keessumaa amma dhaamsa isinillee amma irra deddeebinee kaasaa jirra waan ta'eef, ABO fi ODP warra biyya geggeessanii fi amma warra xinnoo ishee waliigaltee raga'uu hin dandeenye kanas waan isin dhaamtan yoo jiraate achumaan dabaltanii nuu kaastu jechuudha. Tole. Duuba heeraaf seerri jiraatee olaantummaan seeraa kabajamuu qaba. Yoo sun hin jiraanne nageenyi nuun jiru jechuudha. Olaantummaan seeraa sun kabajamuudhaaf, fakkeenyaaf paartiilee morkattootaatii fi mootummaa jidduu waan jiru memorandum of understanding ni jira yookiin immoo waliigalteen ni jiraata jechuudha. Akka heeraaf seera biyyattiitti sirni dimokiraasiidhaatiin karaa nagaatiin ni dorgomna, olaantummaa seeraatiif abbaa ittaana ni kabajna jedhanii eega seenanii, mootummaanis waan isa kabajuu qaba, paartiileenis kana kabajuu qaban jechuudha. Yoo kanarra tarkaanfatan immoo seeratu itti jiga jechuudha. Kanaan gaafatamuu danda'uudha qaban jechuudha. Haga personalize akka hin gooneef, haga paartiilee garaagaraa fidanii biyya kana keessatti jiraachisan dabalatee jechuudha. Qabeenyi isaan ittiin jiraachaadhaa jiran qabeenya ummataati. Ummanni gama kaaniin immoo dhiiguudha hin qabu. Ummanni gama kaaniin shoorarkaa'uudha hin qabu. Kanaaf gaddeebi'anii gara misooma dimokiraasiitti, misooma ummataatti deebi'uu danda'uu qabanii, kana godhuudhaaf olaantummaan seeraa kabajamuudha qabaa jennee itti amana nuti jechuudha. Mootummaanis kabajuu qaba, paartiileenis kabajuu qaban. Uummanninis kana beekuu danda'uudha qaba. Uummanninis mootummaa gargaaruu qaba. Mootummaa gargaaruu jechuun nagaa ofii gargaaruu waan ta'eef jecha, paartiilee dhufan meeti imaammanni keessan? Heeraaf seerri duudhaan ittiin nu bulchitan maali? Misoomni isin nu yaaddan maali? Dhaaba tokkoon hin jaalladha. Gaafachuu qaba. Amma miirumaan malee amma akkasin kaastan amma iddoo baay'eetti manifestos yookaan immoo waan barreeffamee ittiin paartiin sun uummata sanaaf qabsaa wanta inni jijjiiruu barbaadu yeroo inni itti dhiyeessu baay'ee isaan ilaallu. Keessumaa paartiilee Oromoo keessatti. Amma paartiilee biyyaalessaa agartaniitu yoo ta'e, gara walitti dhufuutti, gara tokko ta'uutti deemaa jiru. Kun garuu amma hin mul'atu. Maaltu barbaachisaadha gama kanaan? An fakkeenyaaf biyya alaatti paartii biyya bulchu keessa miseensa buuleessa. Anis magaalaa tokkoof dorgomeen ture. Biyya Awustiraaliyaa Melbourne keessa jechuudha. Paartiin tokko hoggaa uummataaf dhaabbatu uummata saniif imaammata akkanaatiin qaba, poolisii akkanaatiin qaba. Awarenessiin uummataa, level of consciousnessiin uummataa maal fakkaata? Maal barbaada? Maal naa guutuu qaba? ODPtu. Poolisiin isaa naaf taha moo ABOdha moo dhaaba biraati moo kana uummanni qaceellotti beekuu danda'u qaba. Miira keessa seenee an kana jaalladhaa, ebaluun jaalladhaa, fira kiyyaa, ganda kiyyaa jechuu osoo hin taane, imaammanni misoomaa ka guddinaa ka biyya bulchuudha maal fakkaata jedhee kana qaceellotti beekuu danda'u qaba. Kun olaantummaa seeraa jalatti kan ta'uudha qabu jechuudha. Gaariidha. Waan akka dhaamsaatti dabarsitan. Galatoome Abbee, nuyi dursas kaleessa kan warri ala jiranis warri keessa jiranis kan qabsaa'aa turanii ilmaan Oromoo akka sammuu akka morma wal qabatanidha. So sababa kanarraa kan ka'e Citizen Support Group jennee license yeroo argannu, so uummata keenya bukkee dhaabachuu fi maal hojjechaa jirraa, kaayyoon keenya maal yoo jette, hojiitti seennee jirra. Hojiitti seennee waan tokko tokko amma mootummaa wajjin illee haasaa jirra. Akkasumallee waan tokko tokkos bu'aa buusaa jirra. Mana barumsaa boarding Adaamaa deemnee deeggartoota keenyaan qarshii 100,000 donate goonee jirra. Akkuma kanaa Shaashamannee deemnee namoota mana hidhaa keessatti hafanii mana hidhaa keessaa akka ba'an mootummaa federaalaa Attorney General obbo Biraanuu Tsaggayee wajjin dubbannee wanta baay'ee goonee namoonni murtaa'e mana hidhaa keessaa ba'anii jiru. Akkuma kanaa Gaambeellaa deemnee Citizen Support Group edda jenne immoo mootummaa Oromiyaa qofa otoo hin taane iddoo lammiin biyya kanaa rakkate jennee gara Gaambeellaa imallee yeroo jennu achitti warra Murlii irraa fudhatamanii deebi'anii warra harka qalleeyyii ta'an ijoollee 150f wayyaa fuunee itti uwwisnee jirra. Akkuma kanaa immoo Ambo deemnee waajjira poolisii, rakkoo waajjira poolisii hubannee, waajjirri poolisii rakkoo printer, office waan akkasii qaba. So isa kanaatiif dheengaddaa koompitara afur, printer lama donate goonee jirra. So kaayyoon keenya fuuldura maa inni Citizen Support Groupiin kun biyya keenya keessatti maaliif hundaa'e yoo jette, akkuma kanaa iddoo haqni dabetti haqni akka daandii qabatu, akkuma kana immoo warra harka qalleeyyii ta'an bukkee dhaabachuu, mootummaan illee yoo waan hin taane, shira hin taane hojjete ta'e irree mootummaa fuuldura dhaabannee Qeequudha. qeequudhaa fi saba kanaatiif, isa kanaatiif immoo warra biyya keessa jirtan irree ilaalaa, uummanni keenya rakkoo keessa jira. So sababa kanaatiif jabaannee uummata kanaaf haa dhaabannu jedha. Waa'ee olaantummaa seeraatii fi rule of law akkasumas immoo law enforcement waan jedhamu kun biyya alaa yeroo turretti, fakkeenyaaf Ameerikaa biyyaan jiraadhu uummata miliyoona 330tu jira. Uummata san hunda wanni itichee gabbaatee bahee namni nagaan galuu danda'u, gabbayee dalagatee sooromuu danda'uu fi waan tokkotu jira. Innis maali? Uummanni biyya sanii Bibleiin isaanii, quraanni isaanii constitutioniidha. Constitution seeraan itti bulu. Seera ammallee addunyaa tanarratti illee luka lamaan lafa gad dhaabate keessaa seera jajjabaa constitution Ameerikaati. Waa takka illee irra siin taran. Namni yoo waa balleesse consequence qaba. Consequence jechuun kiyya maali? Adabbii qaba. Saniifuu seerri ka hojiirra oolu yoo adabbiin jala jiraatte. Hin gartaa? Rabbiin dhibee buusee dawaallee jala buuse. Akkuma kana immoo ilmi namaalleen seera ijaarrate yoo seerri cabellee waan ittiin furatu lafa kaayyate. Biyya tana keessatti olaantummaan seeraa jiraachuun baay'ee murteessaadha. Olaantummaan seeraa immoo jiraachuudhaaf at any cost, haga fedhe cost haa godhu, lubbuullee haa gaafatu, wanni san barbaachisa. Yoo hin taane anillee deemee biyya alaa deemee biyya seeraa fi heerri lafarra jiru jiraachuu fedha malee asii lubbuu tiyya dhabuun fedhu. Kun immoo this is true for everyone, jiraattota biyya. Mootummaanis kana kabachiisuu qabaadha. Dirqama isaatiiyyuu malee, dirqamoota mootummaa keessaa tokko biyya eeguu, biyya tiksuu, seera enforce godhuu, miidhama lammiidhaatiif dhaabbachuu, welfareness waan akkanaa kana hojjechuun dirqamoota mootummaa unumaayyuu uunka mootummaan ittiin biyya bulchuun keessaa sanniini. Kanaafuu yoo mootummaan kan hojiirra oolchu ta'e waan hin taane san irratti immoo uummanni illee gargaaruu qaba. Uummata keessaa immoo warra adda durummatti bayanii lubbuu isaanii wareega godhan jijjiirama hin qabne, qaama segment hawaasa biyya kanaa keessaa qeerroon, maqaan an biyya kana dhufee qeerroo kenne ministeera ittisaati. Qeerroon biyya kana badiirraa hambisuu ni danda'a. Danda'eeras. Wareegama qeerrootitu ifa kanallee fidee jarreen kanallee ka biyyaa alaallee ture biyya kanuu deebise. Ka biyya harkaa qabullee achirra kakaa'e wareegama ijoollee Oromooti. Adda durummatti yeroo biyya alaa turre saboonni biroo ijoollee kana ija diinaatiin ilaaluu turan. Biyya buqqisuu fi biyya diiguu fi akkas ta'uu fi jedhaa turan. No, akkasii miti jennee itti amannee deemaa turre nuti. Falmii guddaa goone, hiriira 15, 25 ol goone biyya alaa yeroo turretti. Barandaa jala bullee dhaqnee, White House dura bullee, cabbii fi aduudhaanis karaa meeqa oofnee deemne. Yeroo sanitti abdiin qeerroo irraa qabaachaa turre samii gaha. Ammas immoo akkuma kana qeerroon biyya bilisoomsite tana deebistee akka nagaa fi tasgabbiin keessa dhalatuuf Abiyyiif Lammaa qofa quba qabu osoo hin taane, keessattuu humni ittisa biyya kanaa qeerroon ammallee biyya kana ittisuu qaban. Seer dhablummaallee minimize godhuu qaban. Achi booddee immoo dalagaa dhabummaallee, diinagdeen illee kan jijjiiramu humniti jiru kun yoo dalagaa jijjiirame. Tana tanaan bira dabra. Ta waa'ee gurmuu tumsa lammii, namni yoo biyya isaa dhufu kopha kophatti deemee homaan taru. Mataa walitti qabateeti saayinsuma addunyaan ittiin tarkaanfattu fayyadamuu qabna nullee. Saniifuu namni kawaa taru yoo mataa walitti qabateeti ummata isaatiif waa wayii irratti dalage. Sanitu seenaa ta'allee. Amma daarektarri keenya Injiinar Nagaraan waan tokko tokko tuttuqanii jiranii, wanni nu hojjechuu barbaannu ammallee kanaa oli. Karaa mootummaatiin illee waan yeroo ammaatti biyyi keenya nurraa barbaaddu irratti waan humna teenyaa waan dandeenyuun isin wajji jira waadaa jedhu nuu galanii jiru. Saniifuu hojii guddaa qabnaa, ammallee kanarrattillee hawaasni keenyallee quba qabaatee, ka ammaan dura nutis tola ooltummaan bira dhaqqabnis, ka uf duraaf bira dhaqqabuuf deemnullee waan kana akkanatti nuu laaluu qabaa. Injifannoo har'a arganne kana lubbuu keenya itti wareegne asiin baafne. Ammallee lubbuu keenya itti wareegne tiksuuf bakkuma hundaa namni haa qophaa'u. Galatooma. Itti gaafatamummaan itti dhagahame. Kabajamtoota hordoftoota OBN kan bakka adda addaa teessanii qophii keenya hordofaa jirtan, marii addaa dhimma haala yeroo irratti gurmuu tumsa lammii yookaan immoo Citizen Support Group waliin as istuudiyoo keenya muummicha magaalaa Adaamaatti adeemsisaa turre kana fakkaata ture. Jalqaba hirmaattota marii keenyaa obbo Hamzaa Booranaa, obbo Nagaraa Dhugumaa, akkasumas obbo Fiixaa Mootii fi obbo Hamzaa Waariyoo maqaa hordoftoota keenyaatiin guddaa isin galateeffannaa. Fuula dura immoo haalli kun jijjiiramee biyyi keenyas naannoon keenyas nagaa ta'anii, waan isin amma jalqabdan kana, wal gargaarsa kana, walii tumsuu kana maalirra jiraa kan jedhu waliin mari'annee waliin akka hojjennu waadaa seennaa. Fuula duras waliin mari'annaa. Gumaacha nuu gumaachitaniif maqaa hordoftoota keenyaatiin guddaa isin galateeffannaa, fayyaa ta'a. Egaa kabajamtoota hordoftoota OBN, mariin keenya kana fakkaata ture. Haala yeroo ilaalchisuudhaan kan nuun waliin mari'anne kanumaan xumuramee jira. Qophiileen OBN hafan itti fufuu akka hordoftan isin affeerra. Fayyaa ta'a.